السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أكملتن أكفتوتا بدأنا بيوتا أدادا كيست كنرجمتن نجا كيسني جرتو فيا الحمد لله رب العالمين مراتني مالتو مراتش أحمدين نافرا مبرباداتي مراتا جرا سرتيرا جرتو أكملتن نجا كيسن فيا ميميلا وانج عليك الله وان سبا أن كنرما لفتنو في Oduun ma waan hojjetame ila waan akkana bare fidan arg bara wayyaane bara TPLF waan hojjetaa jiru amma live irra jira bara TPLF arg bara TPLF waan hojjetamu tokkoon ammaan kana Facebook irra badanii jiru gara YouTube itti deebamee jira laakiin wanti hojjetamaa jiru baay'ee sheemiidha Ahmed gurbaa kana sheemina jedhani sheemoniyo Barakuma lama fi gafa wayyaane gafa TPLF waan hojjetamaa ture waggaa 20 oli waan hojjetamaa ture Facebook akkana fidanii fayyadamuun baay'ee nama dhiphisa Ahmedin namni beektan wanti hojjetaa jiru kuni baay'ee akka namaattis akka YouTubeittis nama qaaneessaa jechaadha Kadir martuun irraa argatee jira wallahi Kadir martu Kadir ilamu lama fajit Iran Kadir ilamu lama fajit Iranan Akamulten nagaa kes Kadir ilamu lama fatat Abbas arg Gabon Wait ela barakuma lama ela waan wayane gize wayane waan hojjetamu waan ammaate dheefantan sejira inkolfan Gafa wayyaane waan hojjetamaa jiru gafa TPLF waan hojjetamaa ture abbaa jaraa TPLF chat amma kana fudhatanii baanii hamma akka hojjetametti baanii ummata ibsuun baay'ee arg waan TPLFin waggaa 27 waan hojjetamaa jiru hammaan kana fidanii dubbata amma live irra jira Ahmed amma live irra jira ijoolleen badhaadhinaa Bolla jargalanu seenna sini jedhee jira waadaa sini seenan jira jechaadha bolla galtan ni jira ni seenna jechaadha ni soba animmoo waan achiraan hojjettan hundaayyuu asirra fidee soba saa ta'uu isaa sinat kadiri lammafataa ta'eeti kun hindiyyuu maanni maaliif somni kun ariin hammaan kana waan ta'ee miti jechaadha waan oduudha jechaadha waan faayidaa hin qabne jechaadha waan dhugaarraa haqa ta'e jechaadha Ugane sarra jira somni sarra jira Waan TPLFin waggaa 27 abbaa jaraa TPLFin kan hojjetamaa ture har'a akkana hojjetame har'a kana jedhanii dubbachuun baay'ee intineedha waa'ee Adaanechillee dubbattee Ahmed laasuma laayifin sittan himan waa'ee Adaanech ati duraan dursa jecha yaabboleesso sittan himan duraan dursa Jarman keessatti waraqata kee argadhadhu sammuu godhattuuti sammuu Facebook irraa dhiisiiti duraan dursa eenyummaa kan jiraattu waraqata argadhu biyya Jarman keessa jirta simbeekaaf eenyummaa kee qopheeffadhu duraan dursa jechaan an sittan hima kunoo asirra jirta miti anis ollaa keen jira kunoo asirra jira beekta duraan dursa of ijaari badhaadhinni jechuun of ijaaruudha Ahmed okay badhaadhinni jechuun of ijaaruudha Ahmed miti maqaansa mee maqaasaa na barreessaa gurbaa kana maqaasaa na barreessaa Ahmed miti maqaansa Gurbagan harada Kadiri lamu lamma fatat kun Kadiri lamu lamma fatat waan injira gizee kana hammaan kana waan fidee dubbataa jiru waan akkana baree dubbataa jiru waan Itoophiyaa keessa miti biyya aalama keessa waan injirree hamma kana Itoophiyaa keessatti naannoo Oromiyaa keessatti ta'eera dhibee gaafa dubbatu anuun hanqaane YouTube irra jira yanuu baheetan ijoollee bira jiraayu Walaikum assalam warahmatullahi naqaane sinaanen baay'ee deetta gaafati TPLF Itoophiyaa keessatti waan hojjetame waan hin hojjetamne hundaayyuu hammaan kana hojjetame har'aan kana jedhanii kaanii haasa'u yaa haram yaa alaykum yaa maqaa islaam haram yaa Oromoo lafa dhufaa jirtu nama bu'aa qabu laalee funaana ummata keenya ummata gammoojjii baalee way maalti Way zaman. Ishi. Ishi.
bashannanaa yaa ijoollee. Ishi እረባክህ ዋይ አረ ግደፍ አንተ ይዋደው ምን አይነት ነው አንተ ግደፍ ያልኩህ እኮ አከም ጋር ይርት ቀብሶ ትግራይራ አከም ጅርት አምቦ والله فيسبوكي كان ننسى ناني سنة أوبيتني بيتا يا أحمد فيسبوكي كان لايفي كان ننسى ناني وجيك سنت فيسبوكي ردي بزينا فيدا أرجع وانو جتاجر شير قدرتيس أرجع نما ميكات سبراجرا يتوبي زارت غريسا كفول تياج بدار الناس سجرت إنجرتن إيه سجرت شير قد إيه سجرت أي أني أن دلغا كوتي ميتي وان هما وان دبتاجرن وان صوبا نانو روميا كيسا ميتي أفريقات وان انتاني توكو أسرتي متنسي روميا كيساتي وانتي كناتا إيريد يعني غافة دبتن بيچوسين كاني فتنو كوي أما فيدا إيه أمبتا شواف أمبتا أمبو سلمان جالتنو إرتي دول أمني أكنت إثيوبيا كيساتي سبني أكنت شبينجو سبا أمتا طولا ماجد قبرو ما انتك جتة كولونين جرى راجل شير قدي تيلان واي شير أرجونا يو شير أرج إنيا وشتى مقالتنا وانسان يللي نجارين على سبال يلهم وشتنو إثيوبيا وستارلهم ممكن إثيوبيا وست أوروميا كلارلهم أوغندا من دزيال تدرجهم أوغندا من دزيالهم أوغندا كيسنجرو عمرين صبين وانتيو جتة من أتوان دبتاجرتو إثيوبيا كيساميتي أوغندا رلينجرو أوغندا رتلي وانت كنانتان إنسوبيني لايف الرجل تا إنسوبين كوتو نباس أنسي فان باسا كوتو نبرا لا إيه كوتو نبرا أنسي دبچان جرا أمفرج كوتو أسي نبرا كوتو إيه سرته أجالو مالك ولتي بوفتني كنا جيسفتني إسني إيه إسن دوا كوفا غافا سناتيج هجالو بيزنس غوتة ملء مالو جتنا هجالو راف إيه مالو جتنا هجالو راف ماتي هجالو راف مالو جتني جولة هجالو راف مالو جتني مالو جتني كويس غافا تاني شوان ينيو كولوني فانتو شوان مالو سيغلج إيه شوان كولوني فميرا أبا ودون كاس الراها جمدامو بدأ بتالتتي وفي جرو كده الفدو دراندرس إيه جولة تولمات أجي جولة ما شاف تولمات أجي جولة وانو جتاجرن أجي جولة سلالة أجي جولة شوار أجي وانو جتاجرن وسرت أجي جولة وان سرتو جتاجرن أجي وندكيتو يشار كولونين أنجت سنجابس شوار أنجت جابس كولونين سنيتا دبيرو سني غوتا أنجت سنجابس أمتا أمبو أنجت سنجابس كولوني إنجليز أمريكا سنجابس موت على سنجاب جابس كولوني سنبيت بيتا ما دايسن وان دبتولان أجي منام بيتام تنيسن أبيجي مناني سنبتال لله يا أمتا شوا ويا أمتا شوا منام بتمتني منان of جيجرتني إيه منام بتمتني خليسا أجالو فيرو كيرو رجرا فيرو تدني أجهزسن هم موكان دولا ماجرو نما ملا إنيو أجهزسون كنا بتمون إلا كنا بكا ونبرا ونسيم برباد نتكنجو هندي قافة دينغدا غلاسا غاروبسا إرّيتشا أقول أبديمي إرّيتشا باوديمي شير غودي يا بليسو بليتي شير غودي شير غودي أدوفو نيس نانا فيران أتي كان جراتا جرتو بيا جرمان مزفاكا أتي كان جراتا جرتو أتي بوشتي أتي كان جراتا جرتو أمان كان ستما يا بدو أتي كان جراتا جرتو ilmaan nama akka saamunaatti biyya daakame keessa jiraata jirta mirga kee eegee jarmantu si jiraachisaa jira beektaa kana yaa salama biyya kam keessatti jiraataa jirta yaa ituubii kee ta'uu isaa ni beeka ituubii ta'uudha ituubiidhaaf akkanan hojjetamu ituubiidha akkanan sobamu ati biyya hamma dimokiraasiidhaan keessa jiraataa jirtu biyyi jarman sillee jiraachisaa jirti beektaa Itoophiyaan koloniizimiti
ummanni Oromoo kolonizii miti, ummanni Shawaa kolonizii miti. Beektaa? Jarman maan meeqa dabarsite seenaa Jarman gaafadhu, seenaa Awurooppaa gaafadhu. Awurooppaa keessa jiraachuun faayidaa hin qabu isinii jedhee jira gisee dhibba. Sammuu kee akkamitti jarri kun guddatan, maal argatanii guddatan, duraan dursa kana beekuu qabda, kana barachuu qabda jechaadha. Mana barnootaa sitti hin kennine, mana barnootaatti seenaa jaraa si hin barsiifne, yoon waraqata sii kennanii si barsiisan hattuu, yoon waraqata argatnaan si gadhiisan, gaafa waraqata argatte, gaafa jiru Awurooppaa gaafa argatte hin baratta tokko tokkoon jechaadha. Seenaa Awurooppaa ni baratta. Awurooppaan akkam turan? Awurooppaan akkam turan? Waan meeqa keessa dabarsaniiti kanarra adda sirlee jiraachisaa jiran jechaadha. Sillee jiraachisaa jiru. Kan of dandeenye sillee jiraachisaa jiru jechaadha Awurooppaan. Ammaan kana jechaadha. Miidiyaadha. Miidiyaa qabsooti kan bantan. Miti miidiyaa qabsooti hin ta'in faayidaa dhuunfaatiif uummata walitti bojaajessuuf. Kanuma isinitti hima yaa ijoollee. Wanti hojjetamaa jiru, wanti ta'aa jiru, uummata Oromoo beekuu kan qabdu hundinuu faayidaa dhuunfaa ofiitiif fiigaara malee yaa Oromoodhaaf uummata biyya keessa jiruuf namni fiigaa jiru hin jiru. Anillee feesbuukii kanaan boo jedheen ture beektaa. Wanti yuutuubii irratti hojjetamaa jiru faayidaa dhuunfaatiif. Faayidaa dhuunfaatiif waan hojjetamaa jiru malee dhugaadhuma saba biyya keessa jiru miti. Dhugaadhuma waan biyya keessatti. Waan Ugaandaatti hojjetameef waan South Afrikaa keessatti uummata gubame. Gommaadhaan gubame fidanii yuutuubii irra fe'u. Kana biyyatti hojjetaara. Kana biyya keessatti hojjetamaara. Biyya kam keessatti hojjetamaa jira yaa Ahmad? Biyya kam keessatti hojjetamaara wanti akkana? Biyyattii si beeknu moosni. Naannoo Oromiyaa maaltu jira? Oromiyaa keessi nagaa. Nagaa kan dhawwe isintu maallaqa ijaaraa. Isintu maallaqa ijaaraa ijoollee boojaajjessaa jiru. Nuti akkana isinii qabsoofne ittanii maallaqa ergaa jirtu. Oromiyaa keessi nagaa, Itoophiyaa keessi nagaa. Hojii keessan kan biraa hin jiru jechaadha. Mazaffaaka ati ofii keessan jiruu keessan tolcha Awurooppaa keessatti. Asiif achi deemuurraa Awurooppaa asiif achi lakkaa'uurraa jiruu kee tolfadhu. Dura luka tokkoon dhaabbadhu yaa Ahmad. Dura luka tokkoon dhaabbadhu. Jiruu kee tolfadhu. Isa South Afrikaa irratti isa barreen gaddaa bara meeqa irratti ijoolleen gommaa irratti ijoolleen Afrikaa du'an hamma naannoo Oromiyaa keessatti ta'ee fidanii kaanii yuutuubii irra kanaa baranii lafa kaa'u. Nama waggaa meeqa kan ilaalaa feesbuukii irra turre kan hamma Oromiyaa keessatti hamma ta'aara jedhanii fidanii yuutuubii irra kaa'u. Bisheemsi. Sheem. Wanti hojjetaa jirtan sheemiidha wallaa laazim. Dhugaa akkamitti isinirraa fudhatu. Kadiri lamuu lammaffaa taatee dhuftaa. Sobaan kadiri lamuu lammaffaa iccitii na qaqqabeera jedhennillee. Ati iccitii miti. Shintii kee hudduu kee qabachuu kan hin dandeenye iccitii maaliif isin qaqqaba yaa obboleessu? Mazaffaaka. Iccitii maaliif isin qaqqaba yaa obboleessu? Eessarraa iccitiin isin qaqqaba? Baddaa keessaa baddaarraa dhufteeti. Akka baddaa yaaddaa. Akka nama magaalaallee yaaduu hin dandeessan. Iccitiin nu qaqqabee bate bengiste. Galma mootummaarraan jedhanii dubbatu. Iccitiin isinii moo? A'uuz billaahi minash sheexaani rajiim. Namni badee jirama kottu baatee jirta yuutuubii irraa. Asitti na argee laayifii irratti na ilaaltee baatee jirti. Kottu seenan sinaffeera. Cuftee baatee jirtaa kottu seenan sinaffeera. Kottu natti himi eessarra wanti amma dubbataa jirtu kun eessarratti ta'e. Kottu natti himi. Eessarratti Finfinnee keessatti naannoo kam safara kam kottu natti himi. Yoo barbaadde mana manaan sitti namaan. Mana manaan sitti muun danda'a Finfinnee keessa. Mana manaan lakkoobsa mana manaan sitti muun danda'an. Hin sobinaa soba akkanaa. Way ilmi namaa takka dhaabbattee ilaalti ni yaaddi wanti sobaaru kuni ni ta'amoo hin ta'u jettee ni ilaalti. Sheemii godhi bicuusi aboo. Ilaali bicuusi dhaabbadhu bor namni maal naa jedha. Inde qaanii jira bor. Ummanni kiyya maal naa jedha. Haati kee abbaan kee yoo ilaalan Oromiyaa bootaa amma dubbataa jirtu kana. Yoo maatiin achirra jiraate yoo namni achirra jiraate maal si jedha. Kanas ilaali yaadi. Akkanumaan baanii iyyuu miti faayidaa ofiitiif. Faayidaa Oromoof iyyaa hin jirtan. Faayidaa dhuunfaatiif iyyaa jirtu jechaadha. Faayidaa dhuunfaa utuu hin ta'iniin faayidaa saba keessanii faayidaa biyya keessanii iyyaa. Nu suusiin qabnu an Facebook irraa suusiin qabu. I don't care Facebook. Inde wanti amma waan hojjetaa jirtanu Facebook irraa gara YouTube'itti deebitan. Maaliif? Faayidaadhaaf. Faayidaadhaaf. Malee faayidaa uummata Oromootii miti. Faayidaa saba keessaniiti miti.
faayidaa hidhamtootaatii miti faayidaa qeerrootii miti faayidaa ofiitiif dura ofii keessanii qabsaa'e ni beekna waan hojjetamaa jiru hundayyuu otuu faayidaa ofii dhuunfaa otuu hin barbaanne taate mastooqiyaan galchitanuu maalin galchitanuu hin hojjetamu faayidaa dhuunfaa dhiiga uummata oromootiin nagadachuu maqaa oromootiin nagadachuu maal jechuudha wanti hojjetamu danuudha yaa obboleessa barsiisuu dandeessa haala bashannanaa fudhattee dhufuu dandeessa waan danuu fudhattee dhufuu dandeessa waan danuu fudhattee dhufuu dandeessa waan namni tokko namni baratu waa'ee jaalallaa barsiisuu dandeessa waa'ee waan danuu jira YouTube irratti wanti barsiisan wanti fe'an malee dhukkuba akkanaa YouTube irraan fe'amu yaa faaraan ta'in waan akkanaa YouTube irraan fe'anu jechaadha waan nama barsiisu biyyi kun eessa naannoon kun eessa waan naannoo kee keessa jiru barsiisi YouTube irratti YouTubein akkana barbaada jechaadha malee YouTube irratti waan kana maxxansitee sheemiidha kun YouTube irra wanti akkana hin maxxansan waan hin jirre tokko hin maxxansan gaafa YouTubein si attarra'e ati amma waggaa meeqa kan boosse fuuf godhee si taraga beetta miti kana ansi makkara yaa obboleesso waan nama barsiisu waan nama bashannisu waan nama quubsu tokko mastooshaa YouTube irra keewwadhu ni dandeessa laakiin achitti waan hin jirre Ugaandaa keessatti waan ta'e waan bara wayyaanee waan ta'e waan irracha irratti uummata miidhaman ummata kan fiddu bara 2006 kan argaa jirre irracha irratti namoota miidhaman hamma naannoo Oromiyaa keessatti ta'e jettanii gaafa fiddan sheem bicuusi qaana yaa obboleessu qaana bicuusi አውዝ ቢላህ ምንነኩም ያ ራጅ ምን አይነት ሰዎች ናቸው በእናታችሁ ilmina ma bicuusi yaadu yaadu jira sabaaf yaadi yoofiif yaadu dadhabde yoo sammuunke yaadu obboleessa yoo qabaatte obboleetti maatii biyya keessaa yoo qabaatte yaadiin jaroota sanaaf yaadiin akkam ta'u maal keessa jiru gargaariin gizee kana koronaan ummata fixaa jira gargaariin goofandimii banaati waa meeqan gargaaruun nama danda'ama waan kana godhe waan hin jirreen waan faayidaa dhuunfaatiif jiruu dhuunfaatiif jiruu dhuunfaan hin limne dheebadu biddeen tokko eessatti illee ni nyaatta bar gaafa rabbi guddise malee guddinni hin argamu Awurooppaa keessa jirta Awurooppaa biyya keessa jirta gaafa rabbi si guddise malee guddinni hin argamu beekta amma rabbi si guddisetti ni guddatta rabbi si dhibbifnaan immoo namni yoo si dhibbise rabbiinu si dhibbise jechaadha an share ijoolleen godhaa na bira dhufee qaqqabe nan barreessan deebisu na galchi na seensisi nan dubbadha dhugaa sittan himaa eessarra ta'e maalirra wanti dubbataa jirtu kun na seensisi si kadhe yuutuubii kee irratti na seensisuu hin dandeenye maaliif ni beekta akka soba ta'u otuu dhugaa beekte otuu maal ta'e waan sana na seensifte jechaan dhugaa ta'us soba ta'us deeggartoonni kee dhugaa soba ta'us hamma bilbileetan sibiratti ummata kana waan achirra jiru dhugaadhaan si fiduu hin danda'an waan amma dubbataa jirtu kana dhugaadhaan si fiduu hin danda'an I'm sure sapirus dhugaadhaan si fiduu hin danda'a ture laakiin ummatan boojaajessin ijoolleen keenya adalagatan namni biyya ofii yaada ansine biyya ofii yaada maatii ofii yaada Meme hidhamtootatti dubbattu hidhamtoonni ummanni kuma ku digdamaa oli biyya Suudii keessatti hidhamee jira. Wanti ummanni kuma digdamaa oli obboleeyyan kee kuma digdamaa oli Suudii keessatti hidhamanii jiru. Obboleeyyan kee Suudaanii keessatti hidhamanii jiru. Mana hidhaa keessatti hidhamanii jiru. Daa'imman mana hidhaa keessa harmee wajjin hidhamanii jiru. Meme waan kana irratti hin hojjettanu. Isa biyya keessa isa argattanu malee hin hojjettan. Kana hojiin keessan. Meme yoo yeroo gizee kana Oji dalagaa dalagachuu hin dandeessu yaa obboleessu jiruun amma jirtu kun dalagaa dalagachuu hin dandeessu bakkee baate jechaadha maaliif hojii biyya jirru keessa biyya 26 keessa waan jiru walumaan beekna kanaafi mee sagalee obboleeyyan kee mana hidhaa keessa Suudii keessa jiranu sagalee ta'ani daa'ima mana hidhaa Suudii keessa jiru koronaa kanatti mee jara sagalee ta'ani
kan miidiyaa irra baatanii u'uu kan jettan waan hin jirre kan maxxansitan meemee kan jiru kan mul'atu obboleeyyan kee rakkataa jiru. Awurooppaanis maglacaa baaftee jirti, himannaa baaftee jirti. Waa hundees Awurooppaan hojjetaa jiru. Ilaalaa jirta. Ummata keetiif namoonni biyya jiraataa jirtu. Akkam sabnis kun akkam ta'a, akkam hidhame, maaliif hidhame daa'imoonni mana hidhaa jiru. Maglacha waan meeqa baasaa jiru. Isin baatanii isa biyya keessaa malee isa bakkee irratti maallaqa walitti isa bootaa qabeerraa maallaqa funaanuu malee isa mana hidhaa keessa jiru sagaleen taatanuuni. Sagaleen taatu obboleeyyan keeti mana hidhaa keessa Suudii keessa kan jiran kumni 13 kumni 20 wal obboleeyyan keessan daa'imoonni mana hidhaa keessa jiru. Nama meeqatu mana hidhaa keessa jira. Meemee dhugaarratti waan qabatamaa jararratti hojjedhaa yaa obboleessu. Qabsoon isinitti hin kenname. Soba malee qabsoon isinitti hin kenname. Biyya bulchuun isinitti hin kennamne. Iyyuun qofti isinitti kenname yaa obboleessu. Iyyuun qofii isinitti kenname malee biyya bulchuun isinitti hin kennamne. Aangoon isinitti hin kennamne. Hin dandeessan. Chilootaan hin jiru. ምላስ በስተቀር ጭንቅላት የለም። ሰምተዋል? ምላስ በስተቀር ጭንቅላት የለም። ወሬ የለውም ፍሬ። ወሬ የለውም ፍሬ። ፓ ፋይዳን እንጅሩ ቤታ ኡመኒ ጉረቲ ሲንጨለው ሄደ ጅራ ጉረሳ ቀበታ ጅራ ጊዜ ከነ ይቻል አንወ በሄዱበት ኡመኒ ወይ ጀደ ጉረ ለመቀበታ ጅራ ቶኮሚት ዱፈኒሩ ጀሪኩን ጀደ ጉረ ቀበታ ጅሮ ይቻል an deeggartoota keessanii jedhan deeggartoota keessanii kan sinjala yaa'anii kan isin ilaalan sabaaf sablammii jira yuutuubii akka feesbuukii miti sabaaf sablammii fayyadamaa jira jarri kun maal hojjechaa jiru kun maanni kottu jedhanii keessaan na waamnaan hin deemeen sheer godheen ilaale sheer na godhannaan hin deemeen ilaale maal jedhaara gurbaan kun inni kun biyya kam keessatti ta'e inni kun biyya kam keessatti ta'e Oromiyaa keessatti wanti akkanaa ta'e immoo jedhaan mee footoo kanaan dura Google keessa seenaa ilaalaan jedheen footoo South Africa irratti uummata Afrikaa kan miidhame footoo naannoo biraatti kan miidhame asirra fidanii akkanaa baranii maal godhanii akka naannoo Oromiyaa keessatti ta'e akka uummanni dhume akka maal ta'e bahanii gaafa dubbatan sheem bituu shikaanaa abo nu sadalagan isiniif deebii kennuudha yeroo hin qabnu yaa obboleessu. An dhugaadhuma isinitti maan jira. Meemee uummata keenya Suudii keessatti hidhamanii irratti hojjedhaa. Gaafa qabatee bootaa qabatee dalaga qabatu Oromoof qeerroodhaaf kana ijaarraa maallaqa kennaa. Akkana qofa otoo hin ta'iniin meemee uummata rakkataniif sagalee ta'a. Uummata Kadiir Lamuunis uummata uduusoo jechuun raayi uummata rakkatanii Suudii keessa jiranuuf mana hidhaa keessa jiranuuf daa'immanii silumaa dhalaan qabdaate daa'ima qabdaare. Nkabdu natti fakkaata si wajjin kan raftu niitii akkamiitii raftu Kadiir Lamuu wajjin niitiidhuma akka keetii malee ane niitii ammattee raftee beektan jedhan minaalbaat kan karaa deemtu argite malee yoo qabaatte haadha manaallee yoo qabaatte yoo daa'imallee qabaatte yoo kanaan durallee diqqa qabaatte jechaan daa'ima mana hidhaa keessa jiru daa'imni waan meeqa barbaada meemee jaraaf sagalee ta'e obboleeyyan keeti kan si jira yaa ijoollee Suudiiti garri caalu. Ini jaraaf sagalee ta'e gaafa bootaa qabatan gaafa maallaqa argatan qofa kennaa jechuu miti. Jaraaf dura ijoollee bakkee irra jiran ijoollee mana hidhaa keessa jiran 20 oltu mana hidhaa keessa jira mana hidhaa 4 keessa jiru. Garri caalu ijoollee Oromooti. Garri caalu shamarran Oromooti. Garri caalu daa'imman Oromooti. Garri caalu jechaan. Kanaaf sagalee ta'e inni kun poolitikaan qabu. Nama ta'uu qofa barbaachisaadha. Poolitikaadhaaf miti achi irratti kan hidhaman. Yaman irraa gara Suudiitti kan galan kan hidhaman. Jiizaaniif mana hidhaa meeqa keessa jiru. Meemee Awurooppaan maglacaa baaftee argi. Googilii irra seen Awurooppaan waan baasan ilaali. Jarrillee sagalee ta'an isin sagalee ta'an uummata kanaa sagalee ta'a yoo dhugaadhaan taate. Uummata Suudii keessatti hidhame sagalee ta'e. Sagalee ta'anii. Guyyaa tokko guyyaatti sagalee ta'anii hamma biyya ofiitti galanutti. Guyyaatti jechaan dhugaa obboleessummaa qabda. Dhugaa Oromoof qabsooftu. Garri caalu ilmaan Oromooti. Kan lakkaame sabni biraa 1,000 guutisa sana keessatti jechaan garri caalu ijoollee Oromooti. Meemee jaraa sagalee ta'anii
dhugaarratti jechaan guyyaa guyyaatti jechaan otuu sin salaachi otuu hamma biyyatti deebi'anutti sagalee ta'anii sagalee ta'uun barbaachisaadha. Biyya Awurooppaa keessa jirta hiriira ijaraaf qopheessaame Awurooppaa keessatti ummata 20,000 oltu jira hiriira qopheessi. Jarman keessa jirta amma hiriira qopheessaa ta'e Jarman keessatti Awurooppaa keessa jirtu Xaaliyaanitti Faransaayitti jaroota kanaaf sagalee ta'a. Yoo dhugaadhuma Oromoof qabsooftu taate yoo duunni ilmaan Oromoo isin boochisa taate yoo dhugaadhaan Oromummaa keetti amanta taate jettu miti yoo dhugaadhaan nama ta'uu keetiif Awurooppaan yoo sii qeebalte taate Nene jaraaf obboleeyyan keetiif sagalee ta'anii Awurooppaa keessatti jechaan waan dhugaadhaan fudhatama kan qabu kana Rabbiin birattis nama birattis Ameerikaa kan jirtus obboleeyyan keetii sagalee ta'i jarri waan baasaaraan argu jarrillee sagalee ta'aa jiranii isin sagalee ta'ame bahati obboleeyyan keessaniif eessa biyya keessaa qofaa wal ilaallachuu maal ilaallachuu fatoffachuu qofa baatu gurraacha uffadhaati obboleeyyan keessa maneedhaa keessa jiranuuf sagalee ta'a yoo dhugaadhaan Oromummaa keessa jaallatte garri caalu uummata Oromooti gaafadhu kan bayanii iyyaa jiran kan baanii boohaa jiran sagalee nuu ta'aa jiran kan jedhaa jiran ijoollee Oromooti daa'imman Oromooti maneedhaa keessa kan jiran sagalee ta'anii Awurooppaa keessatti hiriira qopheessaa Awurooppaa keessatti Beeljeemis ta'e Beeljeemisa ta'u waan Awurooppaa ibratiin bootaa jirus hadeemamu hiriira qopheessaa sagalee ta'a uummata keessanii yoo dhugaadhaan Oromummaa kee jaallatte taate gaafa namni qabatee gaafa dalagaa qabate kenni jechuu qofaa miti meemee isinis kenna maallaqa miti kan gaafataa jiran maallaqa miti kan isin gaafate maallaqa nu gargaaraa jedhaan jiran mana hidhaati akkaataa baanu nu barbaadaa jedhaa jiru sagalee nuuf ta'a jedhaa jiru ummata kanaaf ummata mana hidhaa keessa jiruuf sagalee ta'anii Awurooppaa keessa jirtu biyya guddate keessa jirtu biyya firii keessa jirtu otuun hojjetiniin maallaqa ni argatta mana keessa teesse waa tokko otuun hojjetiniin mana keessa taati 20 fullaayii fi waraabaa maallaqa ni argatta hojjettus hojjechuu baatus maallaqa ni argatta Awurooppaa keessatti waraqata qabaattus waraqata hin qabaannes qabaadhus maallaqa ni argatta meemee obboleeyyan keetiif mana hidhaa keessa jiranii waan nyaatan hin qaban waan uffatan hin qaban argaa jirta kanaaf sagalee ta'anii baani yoo dhugaadhaaf Oromummaan sin quuqe taate yoo dhugaan isin quuqe taate obboleessa keetiin ni mana hidhaa jirus sagalee ta'iin hundi kee baati sagalee ta'a dhugaan inni kun poolitikaa keessan qabu at kana deeggartaa miti kan hidhaman riskii ofii barbaachuudhaaf bahanii hidhamanii jiru kanaas waa tokko gochuun hin danda'amu meemee jara sagalee ta'an meemee waan kana irratti hamma bahanii biyya galee nutti waan kana irratti hojjechuudha yoo gargaarsa ta'es akkaataa gargaaramuun barbaachuudha yoo tikkeetta ta'es akkaataa tikkeetta jaraa murru barbaachuudha waan kana irratti hojjedhame Awurooppaa keessatti kan jiru ummata nama 20,000 ol inni Ameerikaa jiru walitti qabee mee tikkeettaa binnuun akkaataa bahanu akkaataa biyya deeman akkaataa risipiiseen jaraa qophaa'u akkaataa eenyummaan jaraa bahee gara biyya ofiitti deebi'an irratti hojjedhame yoo dhugaadhaan qabsooftu taate yoo dhugaadhaan isinitti dhaga'ama taate isa biyya keessaa dhiisi isa bakkee jiru gargaare isa biyya keessaa mootummaa jennee mootummaatti iyyina isa bakkee eenyutti iyyenna imbaasii Suudi Arabiyaa keessatti bootaa jirtan hiriira qopheessaame yoo dhugaadhuma Oromummaan sin quuqe yoo dhugaadhuma namummaan sin quuqe yoo dhugaadhuma waraqata tokko malee Awurooppaa galtaan Awurooppaan si fuudhee mana si kaa'ee dimokiraasiidhaan isa keessa taa'aa jirta akka barbaade dalagattus dalagachuu baattus maallaqa ni argatta ni jiraatta konkolaataa ni qabaatta konkolaataa 500 600 rakkoon hin jiru kun kana gootee isa biyya keessaa diiguu miti yaa obboleessu dhugaadhaan otuu waan sobaati otuu intiniitiin otuu udduudha shamarranii ilaaluudha asirraa nama 10,000 argita asirraa 7,000 argita asirraa 7,000 8,000 argita otuudhuma intinii ilaaluudha asirraa jechaan ni beenna waan kana jechaan sagalee ta'e atis obboleessa keetiif obboleettii keetiif kan hidhaa jiru daa'ima mana hidhaa keessa jiruuf obboleessa kee mana hidhaa keessa jiruuf kan kee carraan maal akka ta'e yoom akka ta'e hin beektuuf biyya ormaa keessatti jechaan maaliin akka hidhamtu maaliin akka qabamtu rabbii maaliin si qaba hin beektu biyya ormaa keessa jirta okay kana gochuu danda'uudha duraan dursa otuu sobaan ta'e nama meeqatu sheerii godha
Otuu jaatee nama otuu arraba ta'e nama meeqa sheerii godha asirraan. Otuu waa'ee shamarranii agarsiisuudha nama meeqa sheer godha. Nama meeqa sheer godha ni beekna. Nama meeqa sheer godha. Waa hunda isaa ni beekna yaa obboleessu. Waan ijaarratti of ijaaruu hin barbaanne malee ni ijaarra. Dubbachuu ni dandeenya afaan qabna. Arrabsuus ni dandeenya afaan qabna. Waan shamarraniis gadhiisuu ni dandeenya afaan qabna. Laakiin borii keenyaaf maalii keenyaaf malee abiyyi keetii miti asirraa suudii keessatti kan si bulchaa jiru. Waa'ee poolitikaa miti. Waa'ee obboleessan kee hidhamanii suudii keessa jiranuuf. Abii Mr. God. Ati yookaan bifa qabdu yookaan namummaa qabdu yookaan malummaa yookaan footoo qabdu yookaan maal qabdu dukkana keessa kan jiraattu dukkana jechaadha. Faayidaa qabdu jechaadha. Intalli Fatiyaa Oromoo Fatiyaa kan jettu dukkana keessa jiraattaan hudduu kee baasee agarsiisu malee waa tokko miti baangilaadhaaf waa tokko miti saba sanaaf hin quuqamtu jechaadha. Ati hudduu qofa agarsiisu baangilaadhaan hudduu agarsiistee maallaqa nyaattee argita baatee nama arrabsite. Kanuma shamarran nama arrabsanu baatu jechaadha. Hudduu agarsiistaa baangilaan shiishaa si goottiti farankaa lama shaayii tokkoon isin fudhattee deemte. Kanuma argaa jirra jechaadha. Biyya meeqatti argaa jirra. Obboleessa keessanii sagalee ta'i. Bayi sagalee ta'i. Ni beenna biyya arabaa keessa turree jirra. Naarfu nkolleshi min ad-dawlat al-arab. Intu shagaalin shinu shugulkum shinu naarfu. Naarfu nkolleshi min dawlat al-arab. Shugulkum shinu tistagil shinu. Awwaadkum la. Akka namaatti dhuftee namarraa abiyyi leessi goote. Waa'ee biyyi kan waan dubbatamaa jiru dura beeka sirratti. Maaltu dubbatamaa jira? Ilaali hin sardamin. Pop kun jedhin hin sardamin ilaali duraan dursa dhaabbadhuuti. Suudaanii bira fiigaarte chokkolaataadhaan yookaan arraba akkam fiigdu Suudaanii bira fiigaarte moo Baanglaadeshiin si bilbilaan fiigaa jirta si aarta. Qassadhiiti ilaali yaa Fatiyaa. Qassadhiiti ilaali. Maal dubbataa jira namni kun? Dhaabbadhuuti ilaaliiti namni kun maal dubbataa jira? An Paakistaanii miti sin bilbilee kottu si hedhuu siin jenne. Yookaan an Suudaanii miti sin bilbilee kottu si hedhuu kottu siin jenne. Dhaabbadhuuti ilaali namni kun maal dubbataa jira? Maalirraa hasaarra jiran? Namoonni bahaniiru kottu si hedhuu si jedhaan jiru yookaan immoo madaamiin baateetti kottu si hedhuu jedhaan jiru an. Ni beenna waansaa. Hin sardamin qassadhiiti ilaali. Obboleeyyan keenya biyyoota hidhamanii biyya Suudii keessatti hidhaa kan jiran biyya Suudii qofaa miti gin Suudaan keessatti hidhamanii jiru. Suudaan keessas mana hidhaa jiru. Ijipsi keessas mana hidhaa jiru. Liibiyaa irrattis mana hidhaa jiru. Yaman keessattis mana hidhaa jiru. Sumaalee Busaasoo keessattis mana hidhaa jiru obboleeyyan dadoon. Garri caalu ilmaan Oromooti. Garri caalu immoo kan amma baanee baroota 27 keessatti kan baqataa biyyaa bahan TPLFin sodaatanii kan biyyaa bahan. Umrii jara kaambii keessatti kan fixaa jiran meeqa jira? Keeniyaa keessatti. Waggaa meeqa Keeniyaa keessa kan jiraataa jiran meeqa jira? UN eeggachaa carraa utuu hin argatiniin. Meeqa jira jechaadha waan kana irratti. Hin beeknu nuti. Suudaanii keessa UN eeggachaa waggaa meeqa kan eeggataa jiru? Dhaabbu eegi. Waan kana irratti hojjedhu. Obboleeyyan keetii bakkee jiru ijaare. Duraan dursa jecha isa biyya keessa jiru dhiisi. Poolitikanyoonni jiru. Ni hojjetu. Poolitikaan geemiidha. Geemii taphachuun dandeessanu isin. Poolitikaan kun duraan dursa obboleeyyan keetii biyyoota alaa jiranu qaqqabi ijaare. Gaafa ijaarte isa poolitikaa biyya keessaa ni qaqqabama. Ni turti malee ni qaqqabamte jechaadha. Obboleeyyan keetii sagalee ta'e. Obboleessan kee Suudii Arabiyaa keessa kan jiran. Awurooppaan sa'aatii 24 sagalee ta'aa jiru. Miidiyaan Awurooppaa sa'aatii 24 bani ilaali. Yoo miidiyaa ilaaltaa miti. Bani ilaali sa'aatii 24 keessatti miidiyaaleen Awurooppaa fidanii agarsiisaa jiru yeroota kana mana hidhaa keessatti. Miidiyaan Oromoo eessa jira? Aktivistoonni Oromoo eessa jiru? Kassee ajjeesuu qofa kan keessan. Ajjeesee qofa fidduu isin. Du'ee qofa fidduu isin. Akkanaa biyyatu ajjeesee qofa fidduu isin. Mee dhaabbadhu ilaali. Awurooppaa keessa kan jirtu ilaali miidiyaa Awurooppaa. Ameerikaa keessa jirtu ilaali chaanaalii banadhuuti. Maaltu jira? Ajjeesee soba keessan. Kale deengadde miti torban darbe ijoollee Oromooti garri caalu miti. Sumaaleerraa Yamanirraa baqatanii gara biyyaatti gaafa dhufan kan dhuman ijoollee Oromooti miti. Sabni tokko keessa jira. Takkaa miidiyaa irratti namni dubbatee beekaa. Takka
Akka miidiyaa irratti baatanii dubbatti ijoollee Oromooti miti. Ahmad ijoollee naannoo keetii miti. Kadir Lamuu ijoollee naannoo keetiiti miti. Ijoollee safara keessanii miti. Kanafan baati dubbachiisaati gaafadhaa. Waan kana irratti hojjedhaa. Soba fiddanii waan hin jirre keessa hin qanaabbarinaa. Politikaan. Laakiin uummata biyya alaa jiru kenni gaafa maallaqa argate gaafa dalaga qabate gaafa bootaa qabate kenni jedhanii shamarran keenya maatii jaraa jijjiruudhaaf kan biyyaa bahan of jijjiruudhaaf kan biyyaa bahan ati mana keessa teessee viidiyoo tokko yoo diqqasitti argite isarraa teessee maallaqa nyaatta yaa dhiiroo. Isarraa teessee maallaqa nyaatta kaa achiishaa tuuttaa sijaaraa tuuttaa caatiin si dhufaa yookaan jeezara qamaataa isin sa'aatii 24 mana namaa keessatti dalagdee siif itti atteessee nyaatta. Isin Awurooppaa jirtu mootummaan si qallabaa Awurooppaa keessatti mootummaan si qallabaa hojjettus hojjechuu baattus maallaqa ni argatta teesseedhuma isa biyya keessatti biyyi kun akkamiin ijaarame duraan dursa Awurooppaan akkamiin ijaarame Awurooppaan akkamiin ijaarame biyya kam keessa deemaa jira biyya 26 keessa akka barbaade kan deemtu natsaannatii kan sii kennan biyya kee diigi miti biyyi jiraateef Awurooppaan jiraatteef dhuftee biyya barbaade iddoo barbaade deemaa jirta jechaan eenyummaa kee utuu hin beekini jiruu see kenninaan Awurooppaa keessa akka barbaade deemaa jirta biyya diigii miti ati down Itoophiyaa jette bor immoo down Jarman jette down Awurooppaa jettaati maaliif sammuu hin qabdanu kaa utuu sammuu qabaattanii bootaa tokkorra dhaabbatte yes Kanaaf yaa obboleeyyan duraan dhugaa duraan dursa sagalee ummata hidhamee boota adda addaa irratti jiru. Duraan dursa baqattootaaf nuti baqattoota kan biyya ormaa jiru duraan dursa wal gargaaru maamee qarra dhaabbachuu waamee qarra dhaabbachuu wal gargaaru gaafa sana isa biyya keessaa gargaarta. Namni akkamitti wal ijaaraa jira Finfinneen kan keenya Finfinnee biyyitu kennuu dide maal kennuu dide jees irratti boos Finfinnee keessatti maal hojjettanii jirtu gareedhaan wayin gandaan wayin safaraan wayin mandaraan maal hojjettanii qabdu mana tokko maal hojjettanii qabdu achirraayi lafa gaafa namni ijaarrate gaafa namni hojjete qofa kan keenya jechuu miti hojjedhu keessatti gizee keeti fayyadami yaa obboleessu asirra teesse boo'utu hin ta'iniin Finfinneen kan kooti waraqata irratti si galmaa'ee kan kee qofa waa tokko hin fayyadu. Waraqaa irratti galmaa'uu qofa waa tokko si hin fayyadu. Hojjedhu keessatti qabaadhu dalagadhu bayiiti. Dalagadhu hojjedhuuti akka kan kee taate yoo kan kooti kan jedhu keessa yoo hin jiraadheen keessaa yoo waan qabaadheen waraqata irra taa'uun si anaa faayidaa hin qabu. Wayin fooqii sana gurguddaa sana kan natti kennama isinitti kennamu fooqiin intiniin Alamuddin kan ijaare wayin shaarratee deddeesse isinitti kennama si'aa jirti. Ilaali dura xiinxali baatanii paapaa jechuurraayi. Hojjedhu argami mootummaan hojjedhu si eedaa jira hojjetee gajjedhee si agarsiisaa jira. Akkaataa hojjettu si agarsiisaa jira. Akkaataa guddattu si agarsiisaa jira. Ati of jijjiiruu danda'an kan akka keetii wallaala jiraachuurraa baduu wayya maal qaba kanarraayi. Mootummaan akkaataa hojjettu, akkaataa guddattu, akkaataa of jijjiirtu si agarsiisaa jira. Of jijjiiri hojjedhuuti. Gajjedhiiti hojjedhu. Awurooppaa keessa jiraatteef maal keessa jiraattee miti. Gajjedhii hojjedhu. Teessee dhiigaan nagadin. Dhiiga obboleeyyan keetiin hin nagadin. Daawun jettee waa tokko wanti dhufu hin jiru. Daawun Minilik jettee, daawun Abiy jettee, daawun never game. Wanti dhufu hin jiru waa tokko. Of jijjiiriiti bootaa sana qaqqabiilaan dura of jijjiiri bootaa sana qaqqabiilaan yaa obboleessu yaa obboleetti dura qaqqabi bootaa sana qabaadhu keessaa waa gaafa yoo qabaatte kan kootiyetti waa qabaadhu keessaayi Adaamaa keessa eenyu jiraataa jira Harar keessa eenyu jiraataa jira Diradawaa eenyu jiraataa jira maal qabdu keessaa maal qabdu hojjedhu keessaa qabaadhu siin jechaa jiraan
qabaadhu keessa gaafa sana qixxee falmachuu dandeessa. Qixxee kan kooti lafa ardii qofa kan kooti jechuun maal fayyada? Is iyyuu. Faayidaan hin jiru jechaan. Faayidaan hojjetanii of jijjiiranii maatii ofii jijjiiruudha. Kan biyya laabaan hojjettee of jijjiirtee maatii ofii jijjiiruudha. Maatii ofii jijjiiruudha. Barnootaan sammuu akkaataa biyyi kun akkamitti guddatte, akkamitti ana qeebalte, akkamitti keessa siin jiraachaa jira. Maal turte kanaan dura seenaansi maal ture jedhiiti baradhu. Gaafa sana siif gala yoo ta'e yoo sammuu qabaatte. Isa du'e waggaa 150 iyyuu irraa akkamitti guddachuu hin danda'a? Akkamitti of jijjiiruu hin danda'a? Maali jedhe? Ati maallaqa TPLF si darbartuu irraan obboleessa kee irratti duulteef wanti dhufu hin jiru. Maallaqa xiqqaa argachuudhaaf dhuftee nurratti duulteef, nurratti garee ijaarteef wanti dhufu hin jiru. Nu ajjeesuuf falmiteef wanti dhufu hin jiru. Yooti nu inni geessanu maal sinu? Kana isinitti anima jechaadha. Kanaaf obboleeyyan keessanii duraan dursa obboleeyyan keessanii biyyoota alaa kan jiran, obboleeyyan keessanii mana hidhaa kan jiran, mana dhukkubsatii mana yaalaa kan jiran, jara gargaaruu irratti hojjedhu hojiin kee hojiin biyya ormaa kana. Kan biyya ormaa irratti hojiin guddaan kana jechaadha. Isa biyya keessaa hin sobin hin ijjini iccitii waa tokko wanti isin qaqqabu hin jiru. Wanti isin argitan hin jiru. Iccitiin nu qaqqabee maaltu nu qaqqabee hin jiru. Hin jiru jechaadha. Waan dubbata hartanu irraayi. Dhugaa malee sobni ni turti malee ni baddi. Dhugaa fida. Eessarra jira? Maaltu jira? Biyya nuti hin beekne si artu moo dhugaa fida. Dhugaan hin jirtu soba mal. Hidhamtoonni jiru hoo? Hidhamtoonni jiru. Maaliin hidhaman? Balleessaa jaraatiin hidhaman. Jarri hin balleessine nuti hin jenne. Namni balleesse biyya kamittuu ni hidhama. Ni gaafatama ni ba'a. Kan du'e bade kan hidhame maal ta'a? Kan du'e bade kan hidhame maal ta'a? Ni baha bor. Kun qumaara poolitikaati. Jarris ni beeku, jarri suris ni beeku jecha. Lammanuu wal beeku kun. Waan hojjetanis ni beeku, waan hin hojjennes ni beeku jarri kun jecha. Dhugaa irratti. Kun ajandaan keenya obboleeyyan keenya mana hidhaa keessa jiran namoota gargaarsa argatan, namoota maal hojjetan, shamarran keenya biyya alaa keessatti mana kontiraataatti kan miidhamaa jiran, Suudaanin akka barbaade dhibbansi fuutee kan harkistu 3-4 oliif gadi kan harkistu maal kan harkistu jibbiinsa maalii gatii qabaataniif ofitti qabiiti dubbadhu maal taate maal rakkatte maaliif deemte jedhi dhiiroo teessee maallaqa shamarranii nyaatin teessee maallaqa shamarranii nyaatin dhiiroo dalagad bayti dalagad sangaa dhaabdee ooheettee sangaa dhaabdee biyyaa baate miti dalagachuuf dalagad mataa filuunif libsee uffata chaayinaa jijjiruun faayidaan qabu jechaadha. Kanaaf dalagadhaa of jijjiiraa obboleeyyan keessan biyyoota duraan dursa haqqiin obboleessan kee biyya ormaarra kan jiru gargaara. Kanuma isinettan ama chaaw nagaatti naa oola.